warra beerut jirtaniif ammaaf warra beerut qofa warroonni achi jirtan egaa waaqayyo biyya isin keessa jirtan kana haa tasgabbeessu ikoonoomiin biyya suni akka bu'e ni beekna haa ta'uuti immoo egaa achitti jechaadha wantoota isin barbaachisu. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokkoon ameen. Kabajamtoota maatii kiristoos ijoolleen haadha keenya qulqulleettii duuroo maariyaam hundumti keessan kiristaanonni lafa jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam nagaa jirtu? Ani nagaa kooti waaqayyo guddaa maqaa isaa kan kabajamee fi kan ulfaatee nuuf yaa ta'u. Egaa kun sanbii tiiviidha. Sanbiin tiivii immoo sagantaalee hafuuraa garaagaraa qopheessee isin biraan gahaa jira. Egaa akka irraa barachaa jirtan, akka irraa waa hubachaa jirtan sirriitti abdii qabna. Egaa sagalee qofaa na ta'a. Fakkeenyaaf haala nanatti har'atti dhufe qofaa akka hin laalle. Fakkeenyaaf harka kee kanarra maaltu jira faa jettanii waa'ee harka koo yookaan waa'ee qaama koo osoo hin taane sagalee na hin dabarsu bichaa akka xiyyeeffannoodhaan dhaggeeffattan maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Egaa akkuma yeroo hunda jennu arjummaaf dhiifamni waaqa keenyaa araarsummaan duuroo maariyaam eegumsi ergamootaa kadhannaan qulqullootaa jaalalli duuka buutotaa hunduma keenya faana haa ta'u. Egaa maatiiwwan waaqayyoo mata duree isaarraa akka argitan ergaa waan hin qaba ergaa sadiin qaba guyyaa har'aa kana gaa. Egaa keessattuu irra caalamoo namoota biyya biirutti jirtaniif ergaa hin qaba jechaadha. Isas asumaan dhageessu. Kana malee immoo egaa namoonni haaraa reefu dhuftan sabiskiraayib godhaa. Miseensa keenya ta'a. Viidiyoo kana hundumti keessan immoo laayik godhaa jalqaba. Egaa maatii kiristoos sagantaa guyyaa kaleessaa tamsaa sagalattii keenya irratti waa'ee jaalalaa wantoota garaagaraa illee kaasnee turre isa irratti namoonni baay'een sirriitti barataniitu. Egaa namoonni tokko tokko immoo mata dureedhuma isaa arganii odeessuun lafallafuun amala kan itti ta'e immoo jira. Koomentii tokko lama argee tanan naa jaayire akkasumatti otuma mortuun mortuu hin hortii abbaan hortuu jedhamti. Kana malee immoo fakkeenyaaf saree nama alaala kaayyoo keessan bira ga'uuf fuuldura keessanitti waan karoorfattan tokko bira ga'uuf saree isinitti duttu hundumaaf garagartanii dhagaa darbachuu hin qabdan. Kan yeroo isiniin jedhu immoo ani garagaree dhagaa darbachuu koo miti. Saree namatti duttu hundaaf dhagaa yoo darbattan bakka jettan geessan amma kun asii sareen asii yoo duti kaastanii dhagaa yoo darbattan daqiiqaa isin guddan sakeendii isin guddan lakkaawwamee yeroo isin karoora keessan sun bira gahuu qabdanitti yeroo keessan dhumee jechaadha. Roon keessan erga dhumee bakka karoora keessanii geessu jechaadha. Maal jechuun barbaade? Ani amala akkanaa isin qabu shamarran biyya Arabaa jaalala shamarran biyya Arabaa fi dhiira biyya keessaa jedheen kanan barreesse. Shamarran biyya Araba keessa jiran ijoollee Itoophiyaa qofaadha. Afaan kanaa haadha go'aa baatan malee ijoollee Itoophiyaa qofaa miti. Shamarrumtiyyuu Arabaayyuu waamamte itti jechirratti. Isin Itoophiyaadha miti shamarran Arabaa miti hojiidhaaf deemtan. Namoonni shamarran Arabaa nuun hin jedhiina. Otoo hin argiin waanuma nuti barumsa guddaa galeessa darbe sun osoo hin dhagahiin cal jedhanii afaan baasantu jiru waan ta'eef. Egaa kanaan isin qabamiin asiin warroonni kaleessa baratta sirriitti barattaniittu sirriitti akka ofirraa eegdan abdii guddaa waan hin qabuuf jechaadha. Kanaafiyyuu sagantaan akkanaa kun itti fufaa gara fuulduraattis waan baay'ee ni kaasna waan ta'eef dhugaa dubbachuuf isin akka barattaniif wanti duubatti nu deebisu waan hin jirreef isinumti nu faana ta'a isiniin jechuun barbaada. Gara ergaawwan kootti yeroo darbu tokko yeroo darbees haasa'eera. Irra deebi'ee dubbachuu illee hin barbaadu garuu baqqaa. Viidiyoo sirriitti hojjadhee isinitti ma waan hin jedheef osoo hin hojjatiin immoo laayiviidhuma qofaan kanan dubbadhe. Laayiviidhaan immoo laayivii suni namni baay'een arguu dhiisuu waan danda'uuf jechaadha. Nama tokko qofaadha amma kana malee obboleessi keenya biyya keessa jiru tokko egaa qarshii 500 kan nu gargaari waaqayyo bakka jirutti isa haa eegu obboleessi keenya tokko biyya keessa jira. Mana amantaa dhageenya qulqulleettii duuroo maariyaam maskootii akkasumas illee balballi garaagaraa isatu hafee dhumuufi jedhee viidiyoo isin hojjadheera. Kana malee immoo balbala sun bitaa kana isin jechuuf miti ani amma. Haa ta'uuti garuu nu barsiisaa maaloo barumsa barbaannaa
nama nu barsiisuu qabnu ummanni keenya karaa irraa disokkaa jira, wangeela dhabee amantaasaa gadhiisaa jira. Dubroo Maariyaamiif jedhaatii nu barsiisa, koottaatii nu gargaara, ogummaa qabdanii nu gargaara jechaa jiru. Hundumti keenyayyuu kana irratti immoo hirmaanni isaan gargaaruu qabna maati Kiristoos akkamittii jechuu dandeessu? Tokko lamas xiqqaates baay'eetes osoo hin jedhiin, tokkoffaa Montaargoon sagalee guddistuun achiif sagantichaaf ta'u nu barbaachisa. Kana malee immoo faarfattoonni affeeraman jiru, barsiisonni affeeraman jiru. Isaaniif kan ta'u kaffaltiin nu barbaachisa maati Kiristoos. Waan baay'ee miti, waan biraa miti. Nama shan yoo taatan, namni amma viidiyoo kana yoo xiqqaate naannoo nama 500 ol tulaala. Dubroo Maariyaamiif garuu namni shan hin dhabame, dhugaan siniin jedhaan. Dubroo Maariyaamiif nama shantu dhabame jechaa. Namni 500 ol laalee Maariyaamiin jedha giiftii koo ani siin faarfadha jedhee arraba keenyaan qofa jechaadha. Lapheedhaan ishiin jaalannu jechaa. Maariyaamii haadha koo akka sagee yeroo kakannu maaramii, yeroo rakkannu maaramii, yeroo kadhannu maaramii, yeroo barbaanne jennu maaramii jenna. Garuu manni ishii, uummanni ishii wangeela dhabne yeroo immoo nama shantu dhabame, nama shantu. Rakkina hin qabu. Egaa nutis humna qabnuun hin gargaaru. Garuu kophaa taane irratti hirmaadhaa jennaan. Egaa yoo immoo eenyu bakka nuti uffattanis ta'uu danda'an beekamu. Dhugaan siniin jedha na tuffattanis ta'uu danda'a. As fidee mirataa bas kaahee akka kadhatu taasisu moo nama guguddaa barsiisota guguddaa fa'a warroota Amaariffaan haasa'an fa'a fidu isaaniin amanuu dandeessu tarii. Kanaafiyyuu ammas namni waaqni isin eebbise namni shan yoo irratti hirmaattan hin ga'a. Kanaafiyyuu silkiidhuma kanaan akkana dubbistan maqaalma Dubroo Maariyaamiin. Egaa guyyaan isaas gahaa jira jechaadha. Dhugaan siniin jedha gahee. Torban itti galaa jira jechaadha. Amma sawwii guddaadhaan nu eegaa turan waan hin godhu dhabe. Anaan imaanaa natti kennan rakkadhe maati Kiristoos. Kanaafiyyuu adaraa siniin jedha. Ammas irra deebi'e jechaadha. Warra Beeruut jirtaniif ammaaf warra Beeruut qofa warroonni achi jirtan egaa Waaqayyo biyya isin keessa jirtan kana haa tasgabbeessu. Ikoonoomiin biyya sunii akka bu'e ni beekna. Haa ta'uuti immoo egaa. Achitti jechaadha wantoota isin barbaachisu ekspoort gochuuf yookaan isin dhiyeessuuf egaa sambeen tuubiin haala tokko tokko jalqabee jira jechaadha. Namoota tokko tokko wajjin ta'een malee kophaa koo miti ani hin deddeebi'u jechaadha. Kanaafiyyuu humna maalitiin biyya keessaa biyya alaa deeman paaspoortii miteen mattaawaqaa iyyuu hin qabu dhiiroo. Mattaawaqaanuma jireenyaa iyyuu hin qabu. Mattaawaqaan koo Kiristoos. Egaa. Waan biraa keessan galii maal jechuun barbaadiseetan biyya Beeruut keessa namoonni jirtan kitaaba qulqulluu, kitaaba kadhannaa, galata maaramii, afaan oromiffaanis amaariffaanis haa ta'u kitaabolee hafuuraa barbaaddan, kitaabolee garaagaraa barbaaddan walii galatti gaa kitaabolee kan jedhaman hundayyuu. Kana malee naxalaa irra caalatti immoo uffata aadaa saayizisiin barbaaddanii hojjisiisnee jechaadha. Kana malee immoo egaa warri shiroon biyya keessanii yaaddan, barbaree warri yaaddan, bassoo barbaaddan sirriitti kan manatti hojjetame isaa jechaadha. Egaa kana hojjisiisnee manatti haala gaariidhaan qopheessinee egaa biyya Beeruutitti erguuf qophii xumurreerra waan ta'eef warri biyya Beeruut jirtan haloo jedha bilbila kanaan. Kanaafiyyuu waan barbaadan keessatti uffata aadaa cuuphaanis ayyaanni cuuphaanis gahaa jira. Ayyaanni guyyaa dhaloota gooftaa keenyaas gahaa jira. Egaa xinqati yaaloo naqamis hibbataata sirriitiiree warri biyya keenya ayyaana cuuphaa irratti shaashambaa jettanii uffata aadaa keessanii eenyummaa keessanii miidhagdanii taabota keessan akka ajjabdan akka warri bahuu dandeessan jechaa. Kana malee warri manaa bahuu hin dandeenyes uffata aadaa keessan uffattanii karaa sooshaal miidiyaa garaagara baga geessan jettu waan ta'eef akka hojjisiisattanii isiniin jedha. Egaa akka gatiisa haala isiniin ajajattanii isinii bahee isiniif dhihaata waan ta'eef akka irratti hirmaattanii wantoota barbaadan. Kana malee immoo dirqoosha jechaadha biddeen goggogaa ashagamee isinii dhufaa kiiloodhaan jechaadha shiroo barbaree shunkurtiin illee achuu jira achuu nu ergaasu. Kanaafiyyuu kanadha.
kana kana biya sinjirtani tisini verguf kopi kenya tumurira kanaf aka ratirmatan makawa kayotin isini ngafa dajichada ega kundum tike sanu ratirmata inni gambramu ega inni gambramal setani ega kan ergulen den jichada wantota kana wantota nul fandejit dada ni kambra dada wantota makana wal kakabatan isinif ergina wante jichada akarati hirmatan magaw kayotin singa fada woroni barbadan jichada ega ergan kenya ergani inni garabramo ga amma simmo karabratin moga sambentiu saganta amma kopi sajuru kana jichada saganta amma kopi sukana ratti ega guya to ko video no normal ga di sanjara guya to ko mo saganta live di jicha kararat ko mi kabda yo jirate fakenya saganta live kanarat ga di fakenya kan barachu barbada yo jirat comment ratti no barre sa jicha comment ratti kana kana na no barsisa kana kana baru barbanda jirate jicha kesatu muslim ra ga fikau to danda protestant ra ga fikau do to danda jicha amonto ta brada ga fin ka ujrachu malawante fergas sadafat jicha ra ko kanaviyu kanarat akair matan jicha agenda ufuma qofa kopi sosontan ga disin kopi ster ratti simmo hirmachu da wanqa mu jicha kanana sin ga fa do jicha kanaf agendu ta kanarat le hirmatani akabarat tan jicha ra mati kristos kanaviyu ega erga wonko kana akafu latani sinin jara kesatu waye mana harke ni kulkule ti dubro mariam jichal wan baye da sinam fakenya bakanam ni baye to ti dubar bachu fkari singar gar tambale manin badiya ya datta kesatu manin badiya ti gudatani le ya datta manin magala ratu anta jum bektan ni sa manin na manta magala gargarina manda manta magala qarshi achitti galu sera qabeisa ni ti fayeda manjuktu mati kristos anammaton nan kadda sare da koni ta eno soni dabri magala to kunan sene yojjed yoti qade kuma shantama ol gubbo kafalun ka kana yoton sinitti me ma amantu ina mantan barsi sa wangila to ko dabri gudda sa ti de me qataramu gubbo kafalu ka kana nu desa jiru arjirale motuma garagara ti miti mana amanta ortodoksi ke sattira mana amanta ortodoksi magala ke satticha abbaan gaariin tokko kan tajaajilaan gaarii tokkommoo yoo dhufe sirriitti kan akkasitti walxaree isaan qabu yoo dhufe immoo sobaan irratti murteessanii egaa hannis isaaniif hin ta'u warroonni hanni baran jechaa bakka caccaranitti hojiidhaaf namoonni hojii keenyaa malee koo hin tajaajilan tajaajiltoota asiinitti hin fakkaatiin hojii miindaa waan kaffalamuuf hojiidha jechaadha akkuma hojii mootummaa hojjetamu sun akkasumatti hojjetamu jechaadha waan baay'eetu jira jechaadha maatii kiristoos. Kanaafiyyuu mana amantaa baadiyyaas mee haa yaadannu amma ani magaalaa bishooftuutii ka'een godina shawaa kibba lixaati kanan deemu laala baadiyyaa keessadha jecha asin ajaa'ibummoo warri amantaa pheenxee naannoo sun guutanii jiru maal godhu beektu amma gaafa maaramii sun irratti isaanis sagantaa qabatu beekaa laala sagantaa qopheessu maaliif. Namni akka achin deemneef jechaadha isa achi deemuuf ka'e immoo karaatti qabatanii amansiisu naannoon sun naannoo oromiyaa keessadha namoonni hin barsiisu jedhaman achitti wangeelaan ramadaman immoo asii muraa afaan oromoon nagaan uummanni achi immoo maariffan naga'u deemee afaan hin beekne yoo itti iyyaa ooleyyuu ni barsiisu hin nagaan isaan oduu isaanii odeessu walitti garagaranii jaarsi guddaa kudha si ajaa'ibu dhugaa. Sagalee isaaniis gadi hin qaban yaaduma isaa bakka yaadu yookaan marii wayii irra jiru fa'aa yaaduma odeessu yookaan qaddasu fa'aatti fakkaate asii yeena mana akkasii bakka achi abboonni isin jedhamee sagalee waaqaa baratamaa jira cal jedhaa jedhanii tarii naannoo sunitti yookaan akka sabakaa kophaa itti galu afaan roboo yoo beekichaa
isaan waan takka nagaa waan ta'eef jechaadha. Oduu isaanii walitti harma holiinis walitti garagaranii ayyaana waan ta'eef bakka biyya baadiyyaa baadiyyaa keessaa kan dhufan gabaatti faa kan wal argan achittis waan wal arganiif oduu isaanii odeessu isaan quban qaban maaliif hin dhagaa waan ta'eef jechaadha. Nama gaddisiisuu ree kun. Barattoonni dilbataas bakka waanuma beekan waanuma argan tokko wal babarsiisanii faarfatu. Kanuma bakka mee kun osoo nu gaddisiisuu qabu maaliif gara biraatti kan wanni jennu. Kanaaf maatii kiristoos adaraa adaraan siniin jira. Kanarratti hirmaachuu qabna. Dhugaan siniin jira. Hirmaadhaa. Dubroo maariyaamii fi namni shan hin dhabama. Namni shan hin ulfaata dhugaa. Kanaaf iyyuu adaraan siniin jira. Dhugaa miira keessa galeen kanan haasee waan mantaan immoo dubbadhee sin gaddisiiseera ta'e immoo dhiifama naa godha. Sababbi isaas bakka manumta mantaa keenya haa tolu, uummanni haa baratu, akka namni baratuuf kaka'umsa keessa koo jiruun kanan akkasitti bakka ifannaa bifa ifannaa fakkaatuunis bifa loluu fakkaatuunis kanan dubbachaa jiru waan ta'eef akkana of kalchitan dhiifama akkanaa gootanis sin kadhadha. Sababbi isaa keessa kootti waan biraa qabaadhee miti isin jechuu barbaadeen kanaaf iyyuu adaraa irratti hirmaadha. Kana malee immoo egaa ayyaanni abbaa keenya qulqulluu Mikaa'elaa ayyaanni guddaan egaa keessattuu biyyoota keenya keessatti haala guddaadhaan kan kabajamu fuuldura keenya jira. Amma immoo maallaqa yaaddachiisa beektu ayyaanni Mikaa'elaa godina Shawaa Lixaa aanaa Ginda Barat keessaa naannoo itti dhalanne keessaa mana amantaa Gonfii Abbiyyuu kan jedhamu tokko jira. Gonfii Abbiyyuu mana amantaa qulqulluu Mikaa'elaati. Hin bahu iyyuu amma taabonni isaa hin bahu hin baha natti hin fakkaatu. Abbaa warraa jaha qaba. Dhumanii jechaadha irraa deddeemanii peentee ta'anii jechaadha. Abbaa warraa jaha qaba kan taabota sunitti bulu jechaadha kan mana amantaatti bulu. Isaan keessa haati manaan peentoodha. Ijoolleen hin beekani peentoota akka jiranitti. Jaarsi sun iyyuu guutuu isaanii mana qaalluu deemu jechaadha. Asitti immoo akka saba kaabubaa itti waan jiraniif. Garuu as bataskaana dhufu jechaadha. Garuu wangeela waan hin beekneef mana qaalluu deemu jechaadha. Bataskaanni Mikaa'elaa kun namni gonkumaa namni naannoo sunii nyaannaa kun jiru ximqata irratti osoo argitan yeroo ta'e bakka laga bulamti bakka lagi qophaa'ee galaana Yordaanos hin fakkeeffamu achitti baha. Bakka itti baasan dhabanii bataskaana fuulduratti ala bulan jechaadha. Achi duskaana ijaaranii fiite jechaadha. San booda taabonni qullaadhuma isaa bahee gala. Daaqonoonni barattoonni dilbataa keenyas gaarri isaa gaara isinitti hin fakkaate kan nuti irra deemnu jechaadha. Irra deemnee buunee kan ba'an hallayyaa akkamii jechaadha. Gaara dheeraa magaalaadhaa baanee amma gaara sun bira geenyuttis fageenya isaa. Gaarri isaa sunis fageenya isaa sinitti hin fidii waan guyyaa tokko achirra deemnaan bakka waaqni yoo nan du'a malee hin bu'uu jettu lammaffaa waggaa meeqa achirra deemnee irrachaadha nuti humna waaqayyooti. Maaliif hin kana kaasee ayyaanni qulqulluu Mikaa'elaa amma gahe mana amantaa suntu fuuldura booduuf nama takkumaan qabu qullaadha. Yoo akkam baay'ate nama magaalaa dhufa malee namni naannoo suni nama 10 hin taane taabonni nama 10 hin bahaare. Kunfaa jira waan ta'eef egaa adaraa irratti hirmaadhaa. Wangeelli ammas hin baratamne taanaan baadiyyaa keessa manneen amantaa jiran hundi isaanii cufamuunsaa waan hin oolledha jechaadha. Kanaaf dhiifama naa godhaa yoo isinitti baay'isee kakaasee kan nu jalqabsiisee kan nu xumursiise waan namoota keenyaa maqaasaa kan kabajameef kan ulfaateenuuf yaa ta'u galatooma ergaa koo naa fudhadhaa. Adaraan isiniin jedha. Ulfaadhaa kabajamaa. Ameen.